إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أمة إسلامة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فإن الناس ما زالوا منذ أذن فيهم إبراهيم عليه السلام بالحج. تكفى دراتي مالي وني الرادة برسو ديمو كلكم لآدم وآدم من تراب. إسنون دينو إلمان نما خان الدنيا رجلتنون دينو آدم الرار كمتن آدم بيي الرار كمي تنجتو جو. مالي نمني والجالة مالي نمني والتفتا مالكتاتي ولينا وردفنو. علمان نما هندنو قافا نبينا إبراهيم عليه السلام حجت نما يام سن الرأي قلي إلى أرانتنا قرى مسجد الحرام رفور راندي من جيتو نمني مالف أمتا هنداو قراچا في ديما في عدين تجارة مسكينة قلا فردا هندنو walgayaa jiran amatarraa bakka sanitti walgayaa jiran huccuu takkaan jechuu. Bulchaallee yoo dhufe huccuun isaanii takkuma huccuma adii gartee akka ummanni uffatee san uffatee dhufa jechuun innis ilmi namaa hundinuu walqixa tan jettu jechuu. Namni hundinuu walqixa akkami yoo jette walqixa taanaanuu huccuu takkaan bakka sanii walgayan. Silaa walqixa ta'uu baatee tujjaarri huccuu tujjaaraa uffata, miskiin huccuu miskiinaa uffata. Garuu immoo walqixa ibaadaan takkaas waan taateef waan namni walqixa ta'ee fi huccuu takkaa walgahan jechuudha. Duuba dachii tana hundarraa hoo bakka hundarraa mukhtalifatun alsinatuhum arrabni isaanii wal dhabduu kataate. Kaan Ingilizeenyaa haasawa, kaan Arabii haasawa, warra biyya teenyaa fakkeenyaaf kaan Amaaranya haasawa, kaan Oromonya haasawa, kaan Soomaalee haasawa, kaan afaan isaa kan biraa qofaati jechuudha. Hindii haa jennu, Bangaalii haa jennu. Hundinuu addunyaa tanarraa afaan guututti adda adda wal dhaba jechuudha. Tokko ka afaan isaanii tokkootiin jiru. Jara wal ga'u kana keessa jechuudha. Subhaanallah. Afaan isaan hundinuu adda adda. Mutabayyina maaleen baldaaniin biitti isaaniif adda adda biyya beekamtu. Kunis biyya tanarraa dhufa, kunis biyya tanarraa dhufa, kunis biyya tanarraa dhufa. Namootu biyyoota isaaniirraa biyya adda addaatii irraa dhufa. Akkasumatti akkuma dubbannetti bifti isaaniitis wal dhabdi. Gurraacha, diimaa, adii akkuma jennetti jechuudha. Duuba qomti isaanii mana rabbii kana arkuudhaaf xawaafa godhuudhaaf bakka sanitti wal gahan. Hamileen isaanii hamilee gama makkaa tana kan taate jechuudha. Alghanii tujjaaraa fi alqaadir ka dandeettii qabuu fi walfaqiir miskiina macduum waa takka hin qabne. Miskiinaa fi hojarri kun hundinuu wami'aatu luluuf min haula waan 100,000 saabamu jara kanarraa wal gahaa jiru. Maaliif jennaan biyya fagoorraa namootu qaalii rabbii godhanii daawaa rabbii dhagayanii qeebalanii biyya gartee daawaa gartee Nabi Ibraahim lida'wati Allah allati adina biha Da'waa yaamiinsa Rabbiin gartee nabii keenya Nabi Ibraahim alayhi salaam isaaf hayyame san dhagahaniiti mundu siniin adiida bara meeqa dura bara amata meeqa jechuu eega gaafasii irraa ilaarraa namni bakka tanatti wal gahaa jira jedhu. Ummata Islaamaa sin ajaa'ibsiisin waan nama ajaa'ibsiisu irraa miti. Muslimni yaadachuun maal? An yadhkura al-muslimu shay'an min qissati Ibraahim. Muslimni seenaa nabiyyina alayhi salaatu wasalaam nabiyyina alayhi salaam Ibraahim tana dubbachuun jechuun Khaliil Rahmaan kateenne. والشيخ الأنبياء خته ينو نبي إبراهيم مع قومه المجرمين أمة سا لم يسا مجرمة ورّي بدتي صدر بيسان وجين كان دبچون جچو أمة سني وجي تري جچو أكم جچو لا أمة سن دعوة قرو في تري أمة سن جمر بيتي يا متري جچو. فعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة رب الرجالته رسول رب صلى الله عليه وسلم أكن جان قال نجي اقتلوا الوزغة وزغة تنجي سراجي وزغة يجون جتو ملكي جاني نفان توكو توكوتي يسين وانغرتي أكنت جدارة في غنر رديمتو متى نما رب الله جان فإنه كان ينفخ النار على إبراهيم إبدا غافة غرتي نبي إبراهيم إبدت درب مسن إبدت أفوه تريجي إبدت أفوه تري أدو تكتاه مكيستي إن إبراهيم لما ألقي في النار غافة نبي إبراهيم إبدت درب مسن بنيسي هندنو إبد الرادام سو ترتيجي بنيين هندنو إبد الرادام سو تتافي غرو ترتي إلا الوزغاء وزغاء تنملي جتو ملكي تجانين تنملي فإنه جعل ينفق عليه إبدا قوم بنونسوني هندنو إبدا الرادام ست جيراني إني إبدتي أفوف التسيني جتهم تنافى جيسا جي سبحانك يا رب قل قلويت يا رب ما هل ما أسي قل قلويت قل قلويت يجتهم أي دين هذا الدين ما دين كان لا الجد ما يخون دين مالي دينك كم جتشو لا عجائب هديتنا إليه دين تجرتي جما إسان وقتل تخون دينك كم سبحان الله ورزقتنا خنف حرت اتباعه سجل ديمو دين كان جل ديمو جتشو دين جل ديمنا مالي جلسانا ما جل ديمو ما ولينا دقين آيات مشاركة تلك المشاركة مشاركة جتشون جرخنا وجين هريرو تاني وجين اتدامني ولله قمني جل ديمو جتشو وانا جايبات تا إسلامني أركم سيسي جتشو منذ مئات السنين إيغا دور الرا برد بميغا جالا إلى الرانتنا جتشو وكلما رأى المسلمون مسلمني برسن الرا إيغا لي إلى الرا أوغا جتو ملكي باننتنا أركي سارعوا إلى قتله نموني أجيساج أجيسو لا في التورياج لماذا؟ مالف جتش من أجل أنه دوابة صغيرة إسيتو بنيستك آساني جتشوف أجيسو في التوريا مو مالي فإن الدواب الصغار كثير يوسم بنيستك شهر جنة قيسيرة تتكا ميقاتو جرو جتشو ولم نؤمر بقتلها جميعا أجيسا نمنين ونجي انجرو جتشو سمالي أم من أجل أنه من أجل أنه إيه يلحق بالحشرات ضارة. شوف بنيسيو تلفر يا أورت اللي ركنا فداء جتشو راهمو مالي في إساتو بنيسيو تلفر يا أورت اللي ركنا فداء جتشو في مو مالي في بنيسيو تتكار ركنا قبو خرقونا مرة فدو هدو قيسو قفنتين جتشو إني خون متاني سامالي إذن مالف جتشا جيسو أججمني سببا إني أنه كان ينفق النار على أبينا إبراهيم عليه السلام إبدا فوفو تريجي سببا قرتين إني نبينا إبراهيم رتي إبدا فوفو تريجي ولأجل عدو إبراهيم Sababaa inni xilaata isaaf ta'e nabiyyiina Ibraahimiif. Likulli muslim aduu. Islaama hundaafuu sababaa saniif aduwwii tahee jee xilaata ta'e jechuudha. وسيبقى المسلمون على ذلك. مسلمين خانوا مرة تهفوا أكنمت أجيسا جراتا جتو حتى يبعث الله الأرض ومن عليها. حما ربي ورا الدنيا رجل فتيه وياك يا ما خاصتي جتو. حما نمني الدنيا رجل هندي قالوتي نمني كيوان بنيس سنة جيسو راهندي من جتو. ها فلا ود ولا محبة لأعداء. جالتي هنجرتو جتو تلاتة خفدي هاتو بكدو لأعداء الدين تلاتة دين جالتون هنجرتو جتو أكميف مي أوغاني في تتوملكي تنب إبدا إسين اتأفوفتف إسي بنين ستكاسني أجيسو تأجمني أكمت يهودا في نصارى جالنا أكمت حباشي ورقرتي مسلم خنا حباشي الرمال لك أفرته أمة إسلاما بيخيستي الأجر خيسافو بيتين خيستي أمنتي إساتنا مالك شيكا مالك عم بتني شيكا دين ساني غرغراني نما أمنتي ساني تنبرسا جرا مالك عن أكمت أمة خنا جالني جلديم أكمت أمة خنا بتم نجتشو مي أمة إسلاما هكذا. طيب إذن فالمسلمون كالجسد واحد. إسلامني أكاك عامة كوتي إسلامني الدنيا را بكا جرهون دتو أكاك عامة كوتي. إذا اشتكى منه عضو بكتك وقارة ركب دي أسينا ركب جيه ها تدعى له سائر الجسد تان دعاء قوتيف نخدتيف جتشو قامني خان ملي tokko harki tokko yoo si dhukkube kaawwee si ciisaa hirribni si fudhata. Islaamni akkasi jechuun jechuun islaamni addunyaa keessatti rakkachaa jiru kun obboleessa keenya tahuu beekuutu nu barbaachisaadha. Kan biyya gartee Itoophiyaa keessatti biyyoota mee keessatti kaan dhumaa kaan hidhamaa jiru. Habaashiin jechuudha mootummaadhaan wal taatee fixaa jirtu. Takka biyyoota Suuriyaa keessatti uummata sunniidhaa kan fixaa jiran biyyoota boormaadhaa keessatti kan dhumaa jiru biyya addunyaa keessatti jechuun islaamni bakka jiru hundattuu obboleeyyanii waan wal dhabuun hin qabu jechuudha. Amma habaashiin sheekha kan jee nama firraa sodaate hidhaati kaan ajjeesaa jiran diin isaanii san maallaqaan bal'isaa jiran jechuudha. Maaliif karaa jallina isaanii san bal'isaa jiran ammoo jallinni hin bal'atu garuu kana maaltu fide wal dhaba keenyaaf fide. Osoo islaamni islaama kabaje osoo islaamni islaama jaalate tun hin dhuftu. Akkamitti qaama tokko osoo taane hoggaa inni dhufee maallaqaan kana siifin kannaati basaasa naa ta'e je'een osoo niifi fudhachuu dinne laal kasilaa bitamu san bitamuu dide namni wal hin dhabu jechuudha. Islaamii islaama tahee aqiidaa al-sunnaa wal jamaa qabatee qaama tokko osoo taane jechuudha. Sun ta'uutu nurra barbaachisa. Duuba maal jee islaamni qaama tokko. Yoonii fi bakki takka oowwi takka itti dhufe kaan saniif halkan guutuu du'aa godhaa bula jechuudha. Qaadira bula jechuudha. وبذلك يسير الدين ها تناف دين إسلام خون جتشو دين إسلام أبقى جنة إسلامني قامة كتهون إسلامني قامة كجتشو بيوتا كدنون دخيستو إسلامني بيون دخيستو قامة كجتشو تناف مالي فوقا جنة أساس إخوة والثقة أبليين تهي أبليين أمنتي وليك أبو توقع خوار شكومتي قادوي والخنومتي خجتشاتي لقي خانا سر فولي أدوي سجي سومتي خن إسلاما لغاتي متي إسلام خجواتي جو إسلامك آمتو كوغا جنة الدنيا تنرى بكا جيران هندتو بكا إسان جيران تخيسة قبطن والأبا ساني تي في يرو بوتا ساني تي في بكا هند خيسة توجو من بريدا في فكوتا خيسة تيس خنگرتي قرقرو خيسة قلو في خامنة تاتي في خبيلة Bakka jiran hundattuu jechuudha. Ruuhiin imaanaa jiraattuudha jechuudha bakka hundattuu wajji jiran jechuudha. Ruuhiin imaanaa wajji jiran. Yoo isaan jiraatan wajji jiraata jechuudha. Maaliif qaama tokko waan ta'eef. Atarri faantii har'aan tana halaakni jiraa jiru maali? Halaaka ilma namaati. Akkamitti? Akkamitti yoo jenne hoggaanii fi bakka takka irratti injifatee rakkina gartee ilmi namaa fidu jiru jechuudha. Nama akkamii jennaan sun rakkina ilma namaatiif fidu jiraa jee. Akkamitti? Harruwee isaa malee nama biraan beekne jechuudha. An haa jiraadhu, ana haa arkadhu malee namni kun haa jiraatu hin jiru. Anummaan qofa haa beekamu jaa. Anummaan qofa maallaqa isaa arkadhu. Obboleessa isaa ajjeesee ifii maallaqa harkachuu fedhaa jechuudha obboleessa isaa islaamaa sana. Eenyu kan biyyoota keessa hiisaa jiru, kan biyyoota fixaa jiru eenyu? Kuffaarummaa tokko tahee biyya addunyaa keessatti islaama amma Suuriyaatti keessatti sunniidha warri dhumu jiru kun eenyu gargaaru jira? Boormaa biyya san uummata islaama kan dhumu jiru eenyu gargaaru jira? Namni islaamaa kana islaama bitan, islaamni bitamaa jechuudha. Maaliif bitamaa ta'a? Ruhee isaa malee tan biraa wallaaluu irraa. Ani qofaan namaa malee nakuun namaa miti jechuu hisaabu isaati jechuudha. Namni biraa akka gammadu hin fedhu. Namni biraa akka gammadu hin godhu. Gammaduu gammachuu hin fedhu. Yaadda'uus hin fedhu. Waan isa tuqaatiif malee gama isaatiin malee. Amma addunyaa lariida. Jiru duniyaa guddoo tanarraa ألوف المؤلفان ومن قرتي مسلمة خن تخوتسن بشر مسلمين خن دراسن فهو لا يعرفهم. أمة مسلمة دلا الرا الدنيا الرجل في خطوتي خن النبيخ متى إسام ليجو وما خلاص عن الرئيسان التلفا مليه بيخ جيجو سن ورا مصلحات ورا فايدة را فوجته يجو دو وقد حارب الإسلام إسلامني لوليني جرا بفتنة ديجرا بفميد دارتنا ظلم دارتنا بالأخوة العادلة بيو وان قرتي أبليين إسلاما تكونغو نتين إسلامني وان كان دي داجراج تا إسلام غرغر فجافتنا جو مالف وان إسلام غرغر فجاستن إسلامي بكون دتو دي داجرا واي كان أمنتين إسلام هين كنتون أجج جو ورا الرؤية إسلام لنا من بين خنا إسلام نكو بنكبو هو ورا فدي ربوتي ربي سافدي ربو غرتي جو. طيب فمن حق أخيك عليك حق إسلامي سراك أبو الرأي أن تكره مضرته إذا جنكو جبونتي إذا هدو وقاني في ديمي ما لك سيخنني بس هالسنجان سن ليتي بس هاسون قبضيتو حق سراك أبو إسلام نخني مالف ليتي أبليس خيخ إسلاما أدوي تخني أبليسو وأن أبليس إسلاما خيتي أدوي كنتي هي ساجرتو مالي قبين يسار راسي فوسفتي خني وهبية رجتي ما لك فرتيتو وأن تبادر جدير الرقب ديا إسلام جتو حق إسلام الرقب وتجدفو قبدا إلى دفعها بلا إسلام تروفو جرتسان وبلا سخيخ تروفو جرتسان الراديو سوراف جرجر الرقب داجي بلا تفيد ودامتي بلا سن الراديو سوراف تتافي قرو قبدا ما لك أفرتي بيوت خيس ديمتي برسيسو ديزي أما بيتين يخيستي بيهون ديمتي أحباشين ما لك خنتا نو برساجرن خواجد يخويني ما جي جلاي ساجرن خانات خا إسلاما خا خنا رمال لك أفرتو بليس ربي خيسو دار دوف تيسا أقادو تفول ربي لكون كين ولم. طيب مالف أما أن تكونوا ميت العاطفة ميت العاطفة جنين نوم متكشوتي على متكشوت أن صصيب بليس عدوي دافن قليل الاكتارات اكتثارات خجانين قليل أمتا كم بانا عاطفة اكتراث جيتشولا لأن المصيبة وقعت بعيدا عنك أكم جيتشولا Balaan takka amma fakkeenyaaf ati biyya Ameerikaa yookaan Awustiraaliyaa yookaan Awurooppaa yookaan Asiyaa keessa jiraatta. Uummanni biyya keessatti hidhamaa jiru sun sitti hin dhaga'amuu jechuudha. Kun Islaamaa miti. Sitti dhaga'amuudha qabda yoo gartee irraa fagoo jiraattullee taate yoo Islaama dhugaa taate jechuudha. Islaama dhugaa yoo taate. Falamru laa yaaniik dubbiin anaa miti. Kan hidhaa jiru san anaam jechuun qabdu. Kan hidhamaa jiru san anaam jechuun qabdu. Kan rakkachaa jiru san anaam jechuun qabdu. Kun tasarrufa la'iimaati. Akkas jiru san nama gadi galoo gaxaantii namaatii jedhan. Nama uumaan beene jechuudha. Dabeessa kajaaniin sani. Woo mabtuutu sila kan aslii hin qabne kan gartee wanni isaan beekamne hundeen isaa sani jechuudha gadi galoo bitamaa. Maaliif? Kan dhugaa gartee qalbiin isaadhaa nama gartee hin bitamne bilisa jechuudha. Bilisni guutuu akka illee hin bitamu. Bilisni guutuu akka illee obboleessa isaa kan Islaamaatiif yaada jechuudha. Obboleessa kan Islaamaatiif yaada. Uummata Islaamaa. إن الحج حجاج والربي حجي لا مكة رفق يستبدلون بزي الوطن ذو الحج الموحد وان قرتي بي ساني خيسا قافة بي قلن بي آدا في وان بي خيسا كمان سن تحجي تنتي جيرتني جتون سنة جدي سنيتي تأزيرت تناقبة جتون أبلو ما إسلاما أما حجي خيسا تورد أي تنمو خلق إني بيتا yoo xiqqisho kanatti miilli isaa irra dhufe dhiifama jaa siin jaa. Dhiifama siin jaa. Dhiifama si gaafata jechuudha. Haa biyyatti yoo ati xiqqisho kanatti wanni ijee gartee shayitaana akkas fiigu san laa asitti dhiifama siin jaa jechuudha. Maaliif ta biyyaa san biyya dhiisee dhufa jechuudha namu. Bifa takkaan deema jechuudha. Akkamitti yoo jenne laa yatamayyazu shariifuhum an gariibuhum. Shariif hoggaa jedhan beekamaan isaanii nama biyya amma biyya warra biyyaa ta'e jechuudha kan silaa beekamu san guddaa fedhu bulchaallee haa ta'u kan fagoo dhufe san irratti if hin caalchisu jechuudha. Wanni wal dhabuun hin qabu. Shanaanoonis Arabiyyeenis ka afaan Arabaa dubbatus ka afaan Ajam dubbatu irratti wal hin caalchisu jechuudha. Kulluhum labisuu libaas waahid hundinuu huccuu adii takka uffatan jechuudha. Watawajjahuu ilaa rabbin waahid. Rabbiin isaaniitis tokkuma kan isaan fuulatti deebi'an jechuudha. Mee bakka tana qajeeloo si yaagaltu laali. Islaamni hundi laali. Maaliif? Soomana baay'ee takka hin soomannu. Islaamni wal dhabaa bakka tanatti baay'ee takka soomannu. Hajjiin teenyoo hamatuma takka yeroo takka jechuudha. Maaliif wal dhabna mee? Diin keenya quraanni keenya tokko lamaa miti. Quraanni nuu bu'ee tokko. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam tokkuma hoo khaatamul anbiyaa. Mee waggaa hajjii dhaqan san namootu rabbiin isaanii tokkuma. Uffanni isaan firraa qabanis tokkuma. Hatta kopheen kophee miilaatillee bifuma takka jechuudha. Huccuu adiidha uffata namu. Bakka itti wal dhabuun hin qabu. Uffanni isaanii takka jechuudha. Wayusbihuun hoggaa ilaalte hundinuu bifuma takkaan mul'atanii jedhe. Adii kana walitti dhaabbatu jechuudha. Maaliif? Gama rabbii isaanii deebi'uudha hundinuu bidhikri waahid wahuma tokko jedhu kaanis jedha. ذكرين إساني تكا جتوني ربي يا متن لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك أكنا نجا مونجان أكنا جانكا يا ربي أواد سيف أواد أتي صاحبا قبضو جن شريك جتشو كان سيو جيغبرم جتشو ندا خجان هن قبضو جتشو أكميني قبري لك عجا جتشان رفتديرو سوفيا هوني في أباشين هجرتوني كنا طيب إن الحمد فارونس نعمة قنانينس لك ستيت يا رب والملك لا شريك لك موتم ما اسكقبو سي الدنيا قوتتي قال سي يوجي موتم ما قبون جرو سمقو فجتشون مالك موتي نما هندنو نيجيرم نشارم موتي ربي قفاتو شارم نيجو موتي ربي شارم نيجو وتراهم إساني قرتهم متهجيروا فخانا وقد نفسه إساني رامفتي توقبت خطافات وطنية للبين سكرتي وان بي خيزة تتين للبن سن يخاون مو عداد دا قبامين كان أورموتو صفان أورموتين كان أمارات وبتو صفان أماراتين ما بيجي صومالي صومالي نجرا موكم عربات عربان كوان كابو كبنامو سن بيسيت نمو ها وخلف ورائهم بودت بودت تشخايني سنفر رئيسني شعرا قرتي قومية waan gosummaa oofuu fi ani gosa abaluuti an gosa tanaa tanachi lafa kaayanii tuni waan hin dalayne jechuudha. Wanni bilisummaa nama kutallee uuma akkanaati. ونكسوا على الرايات الأصيبة. ثم رايان تاني تك لا إله إلا الله محمد رسول الله. تانا جاتشون دينو تانا الرولي قالن جاتشون. حجي خيس دابتي أنا قصة كناتي حاجة ونجرا هنجرو تقول لين نجرو. فلو تجارة تان كبين ينكابو حاجة ونجرو. قديت نمو الكتا نمو الكتا. Akkuma hajjii sanii beekadhu guyyaa qiyaamaatis gaa beekadhu namu wal qixa. Maaliin ati kaan irra caalaa taate? Amma fakkeenyaaf Habashaanni ulamaa'iin nuutu sadarkaa qaba jedhaniiti ulamaa'ii keenya kan gartee eega Rasuula sallallahu alaihi wasallam ulamaa'ii isa booda achirraa eegaltee sahaabaa irraa eegale ilaa irraa tan diin nutti fidde feetu Imaam Shaafiiji, Imaam Maalik fi Hanafii fi Ahmad bin Hanbali, Ibn Taymiyaa, محمد عبد الوهاب وشيكان قابو دخنا هم دانو كافر جانسان قبائل فتشباسني قرآن جت جبريل جمع سبحان الله سبحان الله ربي جت ساني جان كان الرب كلها جبريل ليس فيدي جبريل عم باسي تري رب الرافوريتي محمد صلى الله عليه وسلم اتفدو تري ملي مي قرآن خمت قرآن جت جبريل جاء يا أبليس وإنه لتنزيل من رب العالمين قرآني خراب ربي برابو إيه جت ربي دي. نزل به الروح الأمين جبريل تو إرجع رسول صلى الله عليه وسلم اتفيدي جتشو كفر مان ساني إسابن قبضو بيك دوغاتا حسون إساب دين جتشو يا بليسو إسلام نتوك بكا هندتو يا ور إسلام الدباس يا خنما تفت ربي خيسو دار مي يرو هجيرا سياددو نمني والدبا qabeenyaan qaamaan bifaan namni waliin dhabu mee sayyaadadhu yaa uummata islaamaa jechuudha. Laa ilaaha illallah tana ta waliin nu fidde tana tana haa jabeessinu. Yaxuufuuna hawla beeyti waahid mee kaaba hoggaanii fi makka dhaqan manni isaan ittiin naannawan san tokkuma moolamaa jira obboleessoo. Feetu ahbaash taata, feetu soofiyyaa taata, feetu gartee khawaarijaa taata, feetu mu'tazilaa taata, feetu ahlusunnaa wal jamaa yaani mazhaba hundi. طواف شيئات طوافني خني توكو ما توكو مت مالي عقيدة قرتي سلف الصالح نتكين دفت تنا قبلني ما نديم إفي براج جري مالي فوفنا أكا عبد الله هرري لا إفي عصوم لبنان تاعي جيري خطاب إفي دعوة إسافة عسي سون إفو مبيرا خطاب سكوبيسي خران كان قبل داجين كيهودا ولتي كبين كسف في ده بيانا كيمان تنخونو أكستي هلا بيتكرر جرت رجرت كم أولين بينو تيجو ربين haqa boodanuma aansa hayni ka jedhan dhageesse sirb sirbii akka waggaa gartu waggaa karaa deemu si dheebote dheebote saaraa keessa si deemu sirb sirb waan jaa waggaa garte akkas bira waggaa dheete uumaa jiranii warri baaxilaan deemu san akkas wajaa alhaq wazahaqa albaaxil inna albaaxila kaana zahuqa sun sanii beekadhu waalwaanuhum walugaatuhum bifa isaaniitii fi afaan isaaniitis adda adda jechuudha. يؤدون نسك واحد نسكين إساني ما هجين إساني تستقوم بيتي سقوم تربة طوافا نسكاس بين الصفا والمروة راس الصفا والمروة جدو سقوم تربة تربة ما طوافا وإذا أني جرخون هني ده أنجتهم هجين إساني تقوم تكامت قويا عرفة قويا ما تقوم ولا ما تقوم تقو جتشو مزدلفة وقاتش راس ديبيان مزدلفة وبوليس إساني تقوم تقوم تقو منا وقويا سديم منا بولان بولان من بولان تقوم تقوم تقو Bakki tola baay'ee jirti hin jirtu jechuudha. Soomana baatii baleessa guyyaa soomana olleetu maal kan hin furru maaltu danuu godhetu namni hun tokko beeka diin keenyas tokko. Inna al-islaam yooma shara al-hajj linnaas. Islaamni guyyaa namaaf hajjii karaa godhe sanirraa araada fiima araad min al-hikma. Sun hikma khaaliqaa rabbiin fedhe. Sun yakuuna umma waahida. Ummanni kun islaama hundinuu akka tokko tahan akka waliin qoonne akka gargar waliin baafne tan jettu jechuudha. مالك متعاونة أكول غرغرتوف متناصرة أكول يفتم ستوف مو أكو بليس خنتي ورا في مالك فرتوف أكا غرتي أكنت لا لك جارمي مناتتي أكول جبي فتاني في جتو توكو كتاني أكا قامة كوتي تيجو وبهذه الصفة بفتنتي تلك الجموع يقرر الإسلام إسلامني خنرتي ثبت جتو دعوانا رانتن أوفنتون هنجرتو تن علم نما أن يعيشوا أشتاتا متناكرين. أكن أمني والجبه خونس أتشدي خونس كراهان دي إسلامنا خيسن جرتو. إسلامني توك. Osoo nuti fedhii lubbuudhaa dhiisee namuu anis tiyya haa fudhatamtu jechuu dhiifnee jechi rabbii haa fudhatamu kan rasuul sallallahu alaihi wasallam nuuf fide haa fudhatamu jechuu osoo of nu taate namni bakka wal dhabee wal jibbuun qabu je. Ammoo warri karaa kanarra dhaabbatee gartee karaa baatilaatti nama yaamu haqa gartee kana facaasuu fedhu haqa kana gartee jiisuu fedhu mujtamaa keessatti kan jibbansa gurraa jaalala namaa jibbansa jijjiiruu fedhu kuni دجيرا ويمتد به على أمان على ظهر الأرض أكم سوني ربي إنما خنا بيهون دتي أمي قصقات تقولوا أكنمني والأدا والجوري والفجعة صوفيمتي أكنمني تقطعه إسلامي خران ساني تقطعه أكملتي ربي رد ربي نديبس نمت الدنيا بكمية فجأة يجرو أنا أكمل ديبس انت رتك في جروب متوقع ديبس هيجي سون ايه جنة ليجعل من هذه الرحم ملتقى تشابك جرم لمان كان الرا دويدة تقرا دويدة آدمي ها أكا غرتين أمني إسلامني هندينو تقوته والجبيسين أمني هجراتو قد أكملتي يا أيها الناس يا أرمنا يا إلمان نما يا أمة الرامفتو إنا خلقناكم نتيسين أمنا جرة أكم من ذكر وأنثى أنت لما تكا في قربات الرئيسين أمنا جي ربين وجعلناكم سنقون شعوب خنوخا كشعوب جتشون أما هندي باكستاني فرنجي عربة إثيوبيا يعني أورومو صومالي أمارة أصدبيغا أورومو تنغيس على نولي جارسو أوبرا قالو إتو gosoota jechuu jaarsoodhaan akkan gosa hedduu rabbiin godhe qabaayilaa fi kana godhe maaliif hin godhe rabbiin qabaayila shu'uub dameeleedha qabaayilli yoo kunoo qaaliti arafa kolbeenu araba ta'emmaa arabni hundinuu gosa qaba gosa isaa qaba arabni isaa tokko gosa qaba qabaayila rabbiin itti godhe hindi yoo ta'e gosa qaba namuu gosa qaba kana wanni godheef rabbiin akka ol beeytanii fi طيب يا ربي دو مالي نتيجة التعارف لا تفاخر والبيخو في ملك والعادة جوداني أنا قصة قناتي بو أنقص دي قصة أنا بر جرتو أنك سيابا ميلا خجلتين وتعاونوا أقول غرغارني فيه لا تخاذل أقول تكيسني في متي أقول غرغارني في ملي أقول تكيسني في متي فأما اختلاف الألسنة والألوان عربني والدبو في بيفتنا ما والدبون ها بطبعين إسا تكو دفيع آرا تكو نارو تكو نما أرجارا تكو بخيلة خوني والدبون إسا بي غيستي بي أدادا غيستي نمني والدبو في نمك أجعلها في جلاته في خون بكون دتو ها حاجان ثاني والوفاء بجميع الحاجات خجرتي حاجان نمني حاجة من ما قوتو في خنقول نوندينو خون هي وأنما الدباسومتي وليس اللون والجنس واللغة الوطن بيتيني سدناهم باف عفانة تدب لغانك لهجان ونتي أسوي تسدناهم باف طيب أكملتي ربي برتي يجوا يقولوا نمني ولنجعلون تانا نجوا تبين ما هني ولنجعل دير ربي إن أكرمكم عند الله أتقاكم نمني ونولجعلون الرخبة جمان خن صدركا قبو ربي برتي خنو ميسوس داتي يجي ربين والكريم حقا هو الكريم عند الله ارجا جچون خن غرتي الدنيا رتي ارجاتي ارجان كان ربي برتي ارجاج خن ربي بربي كمسن فهو يزينكم عن علم خبره سنتو علمينيس بكم سانيس وهم دانو نما دبريچو خن ربي بركه بجا قبو سني نمني نمني ونول چانو صدركان سنم اكم يو جتي خا سلا قصتي خنفة يدو تاتي بلال ورا توبيات نما قراج أما سكسمتي سلمان الفارسي بيرومي Arabaa miti. Uummanni kana fakkaatu sadarkaa guddoo Islaama keessatti argate. Ati abaashii haa ta'u namni hin kaaru ni jira kana kan didu ni jira hin jiru. Abuu Lahab adeera Rasuulaati. Rasuulli isa fageesseeti Bilaalii fi Salmaan faa Zayd ibn Haarisaa Mawlaa isa faa dhiyeesse jechuudha. Kun maaliif maal agarsiisa? Walqixxummaa Islaamni gartee walqixxummaa qabu. Mirga ilma namaa Islaama keessa jira malee mirgi ilma namaa kijiba namni oofuun hin jiru. Mirga ilma namaati jedhaniiti immoo dubartii takka yoo kaatee fuutee yoo wal diddanii deddeemtan mana kee kanumaati hurkaa keenya ijaarte kana gurgurtanii idda fudhattan. Mirga ilma namaa siin jedhan jechuudha. Aboo mirga numa fidee hin jiru amantii Islaamaa keessa inni kana. Mirgi jechuun kita amantii Islaamaa keessa jira. Hay Islaamni maaliif hojii irra oolchine yoo jette sun Islaamatu irraa fagaate. Nama Rabbi rahmata godheef malee. Mirgi ati barbaaddu mirgi amantii Islaamaa keessa jira. Mirgi amantii Islaamaa keessa jira jechuudha. Du'a أخوة الدين jechuun obbolummaan diin tufridu tanaasura bayna al-muslimiin. Waajiba obbolummaan Islaamaa walii tumsuun jidduu isaaniitti. Obboleessoo Islaamni tokko yoo hidhame ati kan taa'u kun teessee ilaaluun qabdu. Sossoo'uu qabdi jechuudha. Sossoo'uu qabda. Isa bitanii ati Islaamaa kun dhayitee bitamtee maallaqa fudhachuu hin qabdu. Arra fitinaa gartee akka Rasuul sallallahu alaihi wasallam jeessan ka qixaa min al-layli san akka muraa halkanii kan namni gartee Islaama ta'ee muumina ta'ee dhiisifatee kaafira ta'ee ka'u san kaafira ta'ee dhiisifatee muumina ta'ee ka'u qadiin isaa kana gurguru san jirra jechuudha. Tanaaf muuminni waliif tumsa. Waliif tumsa. Muuminni muslihaa jechuudha. Kan dhugaan Rabbitti amane. Alhiqaanul haq jidduu isaanii jechuudha. Haqa haqa godhan. Baaxila baaxila godhaniiti dhabamsiisan jechuudha. Maaliif? Waraddi al-mu'tadii kan gartee Islaama irratti wasanaa bee ni dhoorkan, ni deebisan. Ni deebisan jechuudha. Kan gartee nama abalu kana narraa dhoorki jee himate irraa dhoorkan. Falaa yajuz hin ga'u muslima dhiisuun yukaafi wahdahu fi mu'tarak. Akka kophaa isaa rakkatu Islaama dhiisuun kun hin ga'uu jedhe. Maaliif? Islaamni Islaama xiqqaadha. Fakkeenyaaf biyya teenya keessa kan jirru. Islaama xiqqaadha. Maaliif laalla warra toohidaa kan hidhamaa jiru kana wanni teenyee laalluuf maali? Sossoo'uu qabna. Sossoo'uu qabna. Karaan keenya tokko jarri kun obboleeyyan keenya jechuudha. Kaayesisu jiru xilaata keenya namni isaaniif xilaata nuufis xilaata. Har'a yoo wanni takka dubbatte alqaayidaa jedhan warra toohidaa kan akkas jedhaniin nuti sossoo'uu qabnaa jechuu waan kana. Nuti sossoo'uu qaba jechuu Islaamni. طيب رسول صلى الله عليه وسلم كيجي طيب تندراتي وني ردبره جو إني جلتك قجيلتو قبنا خرايسات قجيلتو قبنا خرا دين رد يو قرتي وسنا خبو تاتي راب جچوني قبنا والدفاع عنه يسر ديمسس ديبسو قبنا بلاتي اس ديمتو مالف نما تكو خايستي رورسو را دوركو قبنا رورو جچو إسا وجلولو قبنا أجي ثم أنا تناصر الذي قرره الإسلام وليتمسى إسلام نجيسن أكامت قال الرسول صلى الله عليه وسلم إرقام ربي كنجي أكام انصر أخاك أبليس خيتي في تمسي ظالما أو مظلوما ميدا توفي ميدا ما توفيس يوني نما ميدس يو ميدا ما تيس أكامت يوني خنما ميدوتي تا إنما ميديني يتان yoo ka miidhamu ta'e miidhaa san irraa deemsifte jechuudha ni tumsitaaf jechuudha. ومما اتخذه الإسلام لصيانة الأخوة العامة إسلامني akka gartee obbolummaa kana tiisanu kan godhe kuni Islaam obbolummaan akka nu jidduu hin banne jechuudha. Sun maaliif furuuqaa adda bahuu fi wal diddiruu fi wal arrabsuu tana ni dhoorki. Akkamitti haqarratti wal deebi'uudhaan ka'a. Haqarratti deebi'uudhaan jechuudha. Gosaan wal dhaadachuu Islaamni ni dhoorke. Ani gosa tanaa gosiyya beekamuudha. Tokko yoo wal didde gosatti janaa tumsaa jechuun hin jirtu amantii Islaamaa keessa. Hin jirtu. Amantii Islaamaati obboleessan Islaama karaa Islaamaatiin murtiin si jidduutti godhamuu qabdi jechuudha. Gosaan fokkinaa fi bifa isaa gurraachaa fi diimaa ta'uunis wal hin dhabu namni. Gosa sanyii isaa ilaaluu hin qabdu. Sanyiinis wal hin dhabu. Namni tokko tokko immoo yoo fakkeenyaaf yoo Oromoo ta'e Kan biraa Amaara yoo ta'e Islaama yoo ta'e harkaa isaan danda'u. Tigree yoo ta'e harkaa isaan danda'u. Akkamitti Islaamni tokko jechuudha. Yoo isliminnaa dhugaa qabaanne isliminnaan teenya nama hundaa'uu nuti tokko. Akkamitti tokko jette yoo jette obboleessi yookaan akkuma reefu dabarsetti baatii takka soommanna. Ramadaana jechuun hajjii amata yeroo takka hojii goona beektii guuta qaxawaafna nabiin keenya tokko quraanni keenya tokko walni wal dhabsiisu tokko illee hin jirtu jechuudha. Maaliif maziini keenya illee tokkuma jechuudha. طيب تناف أمة إسلاما قل من عام فجاء محمد صلى الله عليه وسلم وهو من قريش أكام أغانجة توديمو وكان الرجل من أشرف قريش يعنف أن يزوج ابنته أخته من الرجل العربي. أمني عربة انت لساني دبرتي ساني نما بيران فويسون تر انفويسن جيتو بودا يرو مجر روحنا اللي أقصو مجر نما بيران فويسن دوا فجاء محمد صلى الله عليه وسلم محمد قاف الدين كان عنده فيه وهو من قريشي إسابي قستي سا قريشي دا قص قرر ريسن فزوج ابنته عمه زينب بنت جاش انت لا أديرا أبيرا إسا يوخ سا مولى نما إسا خدمو فخني جتو إسا خدمو فخني جتو مالف أمنتي إسلاماتي جتو أمنتي إسلاماتي بفهد دورانيكا بفهد دوران أكمت قبل ألفان خبجار كتي نمني ميكا خبجار بتيجو Uummanni kuffaaraa tokko ta'aniiti diin islaamaa kana dhabamsiisuuf yaalii godhu turan. Garuu aqiidaan teenya uummata gartee akka Bilaal kan gartee isaan kaddamaadha jedhanii waan fedhan akka fedhan godhan san dhuftee sadarkaa kanniteef jechuudha. Dhuftee sadarkaatti gooti jechuudha. Tanaaf amantiin teenya takka uummata islaamaa waan addaan nu baasuu hin qabnuuti mee waan gaafa wallaalummaa tana haa dhiifnu. Waan gaafa wallaalummaa waan namni wallaalaan oofu tana haa dhiifnu. Akkamitti musiibaa arraan tana deemtu musiibaa gurguddoo tana haa dhiifnu. Waan gartee arraan tana islaama addaan baasaa jirtu tana haa dhiifnu. Akkamitti tuni musiibaa guddoodha. Hadudda islaamaa irratti uummanni kiristaanaa uummata islaamaa wal dhorkuudhaaf karoora kana kaayyatanii baajata itti baasanii arraan tana biyya keessa nu shororkeessaa jiran kutaa adda addaa keessatti nama barsiisaa jiran uummanni islaamaa nu kan diin irraa fagaateetu tana hunda rakkoo tana hunda fide rabbiin azza wajal واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تتفرقوا فنيو ربي قبدا هذا ربي قبدا قرآن سني قبدا دا أدى ولنباسنا غرغر ولنباسنا جي ربيني غرغر كولنبافني مي تقوم هاجبيسنو تقو هاتانو tokkummaa rabbiin itti nu ajajee kana islaama biyya hunda jiru hojii tokko taanee wal tuffachuu dhiifnee anaa kaan irra beekumsa qabaa dhiifnee waan beekne hanga xiqqaatti haa dalaynu jaalala gartee rabbiif jecha haa wal jaalannu akka rabbiin dubbatetti qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uunii jeen akka jettuu muhammadoo jeen ummata kee kanaan yoo ka rabbi jaalattan taatan na jala deemaa jiinii jeen rabbi jaalachuun waan inni nutti hin dhufe jala deemuudha. محمد جالتون صلى الله عليه وسلم قال إيسا وأن نتين دفع جل ديمورا ورسن جل ديمي قرا قرتي دين كان قبتي آخرة في الدنيا في آخرتي ملكا ربنا هاقولتي وسما والرؤوف بك وقاقرتن وسما ليسي أمنتي إسلام جبيسي جتشا دام سدبر سورة قبل نموتو خندق جيفتي بليس خاني في دبر سيتي ربين قرتي إن شاء الله والروان لقيه دري في توجتين ما دبر سنو هاقولتي هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.